Ashamar kafune akamultan da wote se TV arri hudu wal gala kana kabane di ane ti jirra hudu wa jinamo afan di mamadi. Biro na bahlanga hojmata holini da bile haka holin kabu cim suaka kabu korenda bi mana marina no harri besi se. Korenda bi cha biro a bahlanga da wote ti jirra gabas ne kan wande mo a dunya ti balin samu ketan fakata. Korenda bi mana marina no harari biron abbalanga wali galana ni chaken domina kamule hakakan nembro wali kabo kacim suga fate jram. Uganan wajra abbalanga wali galana no harari obba ayuba himadi adim sabara baje ta ke setter gamila chisitim kaba sa korenda bi di seni jrum. Akaban alanga jirani ti bara baje ta kana ke setti himani kumala mau di basa galif kuro sari di ati jram. Pala mal tuma fi yakki dina di tin galmen birri mirina so domi afuri ol taurati kan ni ataut ib seni jrum. Obba ayub kaba sani tin akah himani ti Mona furtamila ma kamberi mire di bato kofi mire di dema ol ilalatu fal mi ke sekali jere jeran aka gabasa kana ti tekeno jiwan demi cako pe sofi mir kane su walin ka wal kabatan faye damun sana don ni kuma tor ba fi kuran mir kana un lem mire kuma kura sadi ol faye damu ta uska sani jerum para baja ta ma kana ke sati lepsin adada da bala te seron ni kura toko witeni famu si hima ni jerum gabasa kana bura gura cumi senso ni kore da bi ga fi yare kana di esan yotom ya obba ayu ba hima di debi kena ni jerum tura te sonu kore da bi bulcin Serafi di mota dubar tota adiman Muhammad di asal tai senin birun kuni hoji harum sa egali akai tifufi kena taya jela sera bilisan aboti seraf kena mohordo fifi tuan nojuru akai cem sut amani jerum ekote tika kore araratin hi kofi tetapi tasi famu cime akai tifufus amani jerum birun kuni kendomina kama kake satu polisi mane murti fi akasma aboti sera walin kendominan hoji cuka bajaran haka kana ni cati tikufin saka umir kane so hoji edun hoji tamu akakabus eranim oditin sero takai satu taya jeli kena Majru cuma kakabukan sanggafatan. Dabble bro ke sati sita jemni dere akati fofu saganti cerra hubata mejram. Projek tim babalin sejar sedandi aspal ti shankor persenta sagal tam tumuro monip same. Sababa desainin jijiramin projek tim kun yero kabame fitoso in tumuramin azgahulle nip same tijra. Gabas nakan heno gurmati balin samu kitan fakat. Nano Harari Tiojin Babalina Projekti dan Daspalti Shankor Arka Sagal Tamat Tumuramun Ipsamim. Ojini Jarsa Projekti Babalina dan Daspalti Shankor Kun Projekto Takana Noti Egal Mudan Adan Chitani Turan Kesa Kamata Kuyoto Gafia Was Ani Chayero Era Taunis Kan Beka Mudam. Amagaru Rako Kana Furud Af Biron Geji Bafi Misoma Dan Di Nano Harari Murano Agar Sisen Projektin Bifaratin Egal Mikun Jero Amma Arka Sagal Tamat Tumuramun Era Meram. Biro Misoma Dan Di Nano Harari Riti Ordov Tukutauji Projekti dan Diaspalti Shankor Engineer Lydia Elias Akajadaniti Gurran adalah diktemi lama barakumala mafi kurafuruk arshi miliona shantami torban bifaratin kan oji tisename dan din kilometra toko tukafur taukun yero gababa keset ijar saisa tumurut af tumsi barbacisan tasifamati jiracun ipsameram ammadura lafar arkifanna ijar sa projekti kana ilalchisem wantota kasababati kaati turan kesam ankena bishani burale misoma elektrika fi telekom yom mutan amma garu rakko kana furud af dable kanin walin kendo mudan oje tamati akka jiru engineer lidian dubbatanirum dabalatan ojin kun safisan akka tumramuf jiraton ni ana shankor deggersa olana tasisa jirachu kaneran engineer lidian kanafisimmo maqabiro misoma dandinan nichan galata diyesaniru dandicha fudate ijarati kan jiru dabbata ikko safe engineering site itti engineer bayoni aterfo akka jiraniti dandin asfalti shankor kun ballina metra sagal kan qabu lafodem totafisimmo bitafi mirgan ballina metra sadi qabachu erudan kanas aritin tumurudaf ojjetamati jira jiraniru kanamales project ichi jiro qabamef keset akka tumuro muftiye fannan ojjecha jirachu kaniman engineer bayenan hojili aspalti uwi sofi iddo wan filatamo tokotok hoji supu yero gababa kesati kan tumuran taw mirkane saniru wali galten kontrata projekti kana tumuramudaf ji itoko kofti kana fe yoto dan di ijar siza afi lalchi se rakonjiru jijirra designi projekti chafi roba ganna taw ipsame tijram walu magalati ojin babalina projekti dan di aspalti shankor kun gafili awasa anicha debi sudaf projekti motu mana nichatin ojitamati jiran kesa istoko dam Lamile rakko furufi gafi gafatanu mun nagenya fimsometi of sisuna kawar baj suda bilen siviki Ethiopia ibsen. Lenjin da bile kuneni fitti gafatumma hawa sairretti wal dare siviki fi kamu ta dimmi chila latuf la ta mature. Tumure meti jira gabasin khan Elias Muhammadi balin samu ketanu fakata.
Abban taitad abli awasa siviki Ethiopia lamideni gafi rakko omishafi omituma walkabaturati kasan furamu fiakkabu kanisan ibsan. Abban taiti challenge iti gafatoma sivili waldali siviki fiakkasuma koda furatotaf guyota lamaf ke namaturi tumurejira. Lenjinkuni banki addunyafi biro finance fi tumsa dinedina no hararin tabata sivili Ethiopia walintaun lenjike nati ture tumurejira. Yadari menit ti gafatoma awasa kana umata Ethiopia kesa galchub tata fina dada tasifamosi dugajiru jijiru hindi. Dan dengeren dabata sivili Ethiopia walin oges olan dable hawasa sivili obo inda shora gasa gafi debi agency kunam tumotana no harari walin taisene kajanetim dimikuni hawasni gafi kabu kesatu dimota misofi negenya e sofi rakole la mire brajiro forov kan kaye fayta websani jerum akaw bonda shon jeneti le injin kunit dable hawasa sivili fi akasmo koda furatto tabiro kan kenna mature de kan isani bisan irmatoni le injin chasi le injin kuni garifi murteza taw isudanim le incharra mutanno Arif Rachu Kasani Jirum, Tiga Fatumana Wasni Kuni Sadarkat Ablin Yohun Defame Yoro Gababa Kesati Jirama Barbadamu Lamili Ratti Argamudian Damas Jirani Jirum, Tiga Fatumana Wasa Kuni Sadarkat Abatichi Barbaruti Kanun Defamu Yote Fim, Yoha Barbadamu Kanu Jirra Olu Yote Lamili Berati Jirama Gudafi Dua Kadandaura Kanipsami Jiru, Elias Mamartu Gabasi. Jiraton Niana Sofi Gafi Nifaisani Furame Gamudipsan Rakon Ifa Jiraton Ni Gafatini Oso Hindebin Hafes Harora Barakumal Maaf Kudashaniti Ni Furrajan Anan Sofi Gamisatini Gabasni Khan Alam Gamudjuti Akatyanu Desiti Jiraton ni ana Sofia Radda Sofi ganda uje ilani fimino waggotan erat afra komna ibsa kesa turus amarrat tigaru rakin ni kenya formata arga tejedu. Waggotan eraf komi homna ibsa kamnul agesi satur rekan jiran jiraton ni kunnen gafin kenya eganu debi e jotan sadila kofsi se rakan jirani. Kana kan jiran ni yada kenniton ni amarrat ti homna ibsa tin nyata bilche facu baraton ni barnota isani halan hordofa jiracu fi faida homna ibsa tin arga munda arga cha jiracu kenyan gaman ne jirat akan jirani. Terkini kono seno rote hedu gaman nejir wa hedu ti pajdemu jirra uga di demi fi meka gafi chaturre amo gua arum sakana ke jette akan ne gafi kan kono dibe duran yero dirtu gafa chaturre lambare sa chaturre amma ballinan bishan ela rais ti bafa chat ti bafne ti ti darba chajir wa hedu amma yolenis wa hedu ti pajdemu jetima stofa ke baba stogora na disti stogora duran lampa shidan na lampa rais bane ifa raya Isbane, sora rais bane mai fashida. Duran jollele nal kan gadin batu. Amma na ke yolles bikka yo erganna ifar nu vif. Ifan ammo jollem bara totonis duran qocho fura koda. Amma mo akabare dal. Amma gammacho guddono fe deifa. Wa mi virati fe demani wa takana garu duran. Ifan ka wandi buwa gudda wonin dirar kan. TV tilale qamisoma dadda qabiye virawnda aditi akana nu dini fe demene. Kultura ka itiyaz jira wan TV tilale dan onda chidura ka zoiva nu zenin dura ka dukana mana ka itinu gututi ka jello nuni fuka amma nu ive mana ka jello ti gara la tu ka dinar gino ajo le duran ege erge ivan sene boda ocha din dura duran ege ivan senin lamban kam si van ege lambu mai da onu ma kwatu jiro lamban nu radang kam bakami da mair ti ege ivan duve boda Oka liki kohdu gir. Rakino tabura le misoma hawasa ani chafruft iye fannor lata me hujjata majra chuka ni mani mo afayai ana sofi kantan o boduri ademi. Ani chati gafi rakina umna ibsa gafi barat era tau kani manu bodurin wogotan jijira maafran dabran kesati ana sofi ti rakon umna ibsa debisa arga cha jra chuda kani mani. Gafa durani rakole numata kana mal fakati mal kaisa durani jene khalla luyotate gafi yero de radaf daloni Askei sejiran hawas ni sejiran gafi ero de radaf nuga fachaturan gafi san gafa chaturan san radia bi sudaf gafi bura dura gafi ibsati. Yero da emni askei sejiro hawas ni sejiro ibsa chudaf khan lambada shidata khan fanusa shidata khan solara gara dadatin wajira madina energira khan bitamefi piatef san fayada maturan amamo ifan kun ega gale wajiri mabrata ilidi salan gala tofana Wagotan jijirama wagotan sadan afrangan dabrangan khaisati anale khinya khaisati gandote heddudaf
ibsaa galjineetu. Bu'uuruma kanaatiin araddaa soofitti gandaa hojii ilaanii fi minootiif rakkinni humna ibsaa furmaata argachuu simanii jiru. Aanichatti gandoota hunda keessatti gaafiin humna ibsaa bifa wal fakkaatuun deebisaa argachaa jiraachuus kaasanii jiru. Gandoota 83 aanaan soofii qabdu keessa gaafiin rakkina humna ibsaa gandoota 68 deebisaa argachuu kan himan obbo Durriin bara 2015 tti gandoota hafaniifis waliin ga'uuf kan hojjetan ta'uu simanii jiru. Bara 2015 tti gaafii ibsaa aanaa keenya keessa kan jiru kan uummanni nu gaafachaa jiran waa hunda isaatu ni ibsinaa fi tajaajilu abdii qabnaa jechuun gandoota nu hafan ganda 83 keessa ganda 15 qofaatu nu hafe jechuudha. Gandoota kaan ifaan seenee waan jiruuf gandoota hanga hafan kanaas dhawataadhaan deebisaan uummanni ifaa gaafachaa jiru kun bara itti aanutti guutuutti ni ifaa tajaajilu abdii qabnaa jechuudha. Gaafilee bu'uuraalee misoomaa hawaasni kaasuuf deebisaa laachuuf qaamolee abbummaan hojjetan maraaf galata qabna kan jedhan afayyaa'iin aanaa soofii obbo Durrii Aadam humna ibsaa Itoophiyaatti dameen haran rakkinoo ta'u humna ifaa hawaasaa deebisuuf sochiin taasisaa jiru kan jajjabeeffamu ta'us kaasanii jiru. Oduu biyyaalessaatiin raayyaan ittisa biyyaa qabiinsa booyyeemtootaatiin alatti waraana kiyya ajjeeste jechuudhaan himannaan Suudaan dhiyeessitee odeeffannoo dhugaa irraa fagaattoo ministeerri raayyaa ittisa biyyaa beekse. Oduu wal qabatteen sirna ammayyaa wal dhabdeen ittiin hiikamtu hojiirra oolchuun dhimma yeroon kan namuuf hin qabne akka ta'e afyaa'iin mana marii federeeshinii Agaanyoo Tashaagar dubbataniiti jedhanii oduu biyyoolessaa kanneenii fi kanneen biroo akka itti aanutti dhiyeessan. Raayyaan ittisaa akka shiftaatti utuu hin taane akka loltuu idilee fi ammayyaawaatti ifatti kan labsamee fi beekame naannoo Itoophiyaa humnaan qabaman keessaa baasuun birmaddummaa fi daangaa Itoophiyaa kabachiisuuf ga'umsa guutuu qaba jechuun ministeerri raayyaa ittisaa biyyaa ibsetii jira. Ministeerri raayyaa ittisa biyyaa dhimma naannawa daangaa Itiyoo Suudaan irratti ibsa kennee jira. Daayireekteerri quunnamtii uummataa ministeerichaa koloneel Geetinnat Adaana ibsa miidiyaaleef kennaniin tibbana humnoonni loltummaa Suudaan miseensotaa fi hooggantoota Itoophiyaa ganan waliin shoorkeestonnii fi loltoonni yeroo garaagaraa daangaa Itoophiyaa ce'uun seenanii milishootaa fi jiraattota naannawaa irratti haleellaa raawwataniitii jiru jaan. Haleellichaanis gama lameen irraa'u miidhaan ga'uu ibsetii jira. Raayyaan ittisa Itoophiyaa bakka hin jirretti humni loltummaa Suudaan dursee himataa ta'uu eeranii raayyaan ittisa Itoophiyaa loltummaa Suudaanii fi siviiloota akka ajjeesetti booji'amtootaas kabaja dhorkachuu eeruu fi haaloo bo'uuf tarkaanfii akka fudhatan ibsa dhaadannoo baasuu himaniiti jiru. Raayyaan ittisa Itoophiyaa yoo ajajame dirqama kan baatu ta'us naannawicha kan hin turree fi booji'amtoonni qabee jiraachuu baatus osoo booji'ee turees seeraan qofa otoo hin taane hamilee Itoophiyummaan isaan qabuun kabaja booji'amtootaa kan itti beekuudha jechuudhaan koloneel Geetinnat ibsaniiti jiru. Humnoota loltummaa Suudaan kan dogoggorse humna shororkeessaa yoo ta'e kana booda dogoggora akka hin hojjenne ni gorsina kan jiran koloneel Geetinnat raayyaan ittisaa akka shiftaatti otoo hin taane akka loltuu idilee fi ammayyaatti birmadummaa fi daangaa Itoophiyaa kabachiisuuf ga'umsa guutuu qabaachuu himanii jiru. Ammaas taanaan filmaata karaa nagaan adeemaa jira jaan nageenya waaraaf raayyaan ittisa biyyaa qaama tibbana naannoo daangaa Itoophiyaa fi Suudaan irratti mudatee qulqulleessuu fi qorachuu danda'uuf tumsa barbaachisu taasisuuf qophii ta'us ibsaniiti jiru. Senator Simoo ittisaa walitti bu'iinsaa fi ijaarsa nageenyaa biyyoolessaa irratti bakka qooda fudhattoota federaalaa fi naannolee argamanitti mariin gaggeeffamee jira. Maricha irratti afyaa'iin mana maree federeeshinii hooggantoonni olaanoon mootummaa federaalaa fi naannolee miseensonni koree dhaabbii mana marichaa fi afyaa'iin manneen marii naannolee hundaa fi keessummoonni waamichi taasifameef irratti argamanii jiru. Jijjiirama biyyaa itti fufsiisuun nageenya lammiilee mirkaneessuu fi walitti bu'iinsa sababoota adda addaatiin uumaman ittisuuf sanadni tarsiimoo ittisa walitti bu'iinsaa fi ijaarsa biyyoolessaa qophaa'uun isaa qooda olaanaa qabaachuu afyaa'iin mana maree federeeshinii obbo Agaanyoo Tashaagar ibsanii jiru. Rakkoolee yeroo ammaa biyya mul'ataa jiruu furuuf sanadiin kun qaamolee dhimmi ilaallatuun hojiitti akka hiikamu taasisuun dhimma xiyyeeffannoon itti laatamuudha jaanii jiru. Sirna bulchiinsa rakkoolee kanneenii fi furmaata laachuu danda'an diriirsuun murteessaa ta'us dubbataniiti jiru.
daloota beekumsaan ga'omee fi hamilee jabaan egeree biyyatti murteessuu danda'u horachuuf sirna barnootaa suphuun murteessaa ta'u ministeerri ministeera barnootaa Piroofeser Biraanuu Naggaa ibsanii jiru. Piroofeser Biraanuun waggoottan shanan itti aanan dhimmoota qulqullina barnootaa mirkaneessuu danda'an irratti hawaasa yuunivarsiitii waachama waliin mari'atanii jiru. Hanqina qulqullina barnootaa kufaatii biyyattiif sababa ta'u akka danda'u kaasaniitii jiru. Kana dura dhaabbilee barnootaa babal'isuun ala qulqullina barnootaatti hojiin hojjetamaa ture laafaa ta'uu isaaniitiin hanqina qulqullina barnootaaf sababa ta'u ibsaniitii jiru. Dhaloota beekumsaan ga'omee fi hamilee jabaan egeree biyyatti murteessuu danda'u horachuuf sirna barnootaa suphuu keessatti qaamni hundi qoodee irraa eegamu bahuu akka qabu waamicha dhiyeessanii jiru. Waggoota shananitti aanan qulqullina barnootaa mirkaneessuuf murteewwanii fi kallattii kaa'amuu ibsameeti jira. Mariin paanaalii waa Itoophiyaa jaamuu dhaabbata pireesii Itoophiyaatiin magaalaa Arbaa Minchatti qophaa'ee gaggeeffamaa jira. Agarsiisni suuraa waa Itoophiyaa jaamuus banameetii jira. Marii paanaalii pireezidaantii naannoo kibbaa obbo Ristuu Yirdaa'u, waajjira ministeera muummee irraa Dr. Biqilaa Hurrisaa, waajjira ministeera muummeetti sadarkaa ministira deetaatti waltaasisaa wiirtuu ijaarsa dimokiraasii Dr. Abdii Waasaa fi Piroofeser Bayyana Pheexiroos barreeffama irratti dhiyeessuun irratti mari'atamee jira. Marii kanaanis dhimma waloo Itoophiyaa waa'ee Itoophiyaa beeksisuu fi hubachiisuu irratti marii bal'aan ni gaggeeffama jaamee jira. Waltajjiin akkanaa magaalota Itoophiyaa 11 kan gaggeeffamu yoo ta'u hanga ammaatti Jijjigaa, Dirreedawaa, Hararii fi Hawaasaatti gaggeeffamuun isaa ni yaadatama. Egaa daawwattoota keenya kabajamoo oduun galgala kanaaf walitti qindeeffannee dhiyaanne kanuma fakkaattiiti. Sagantaaleen TV Hararii kanneen hafan immoo akkuma itti fufanitti jiranii turtii gaariidha.